Liqimsan. Madmadaan tun lulluuqatiinsa bishaan liqimsan osoo hin ta'in kanuma kanaami. Namni gariin beekaa lulluuqii keessa namni liqimsu Islaama keessa waan jiru beekuun namni tooftaatti baasan hin jiru. Namni Islaamaa soomana jaalatee filannaa isaatiin soomanu jira. Eenyu shawwada? Bishaan afaan lulluuqatuun, funyaanii ol naqanii gabbaasuun lama. Sadaffaan alhijaama, qaama koobbatuu jechuudha. Dhiigni qaamarraa nama ba'uun dur koobaa jira. Qaamni kun hoggaa nama quqqucaacame manguddoon dhiigarraa babaafti. Kana koobaa wayiitiin qabanii dhiigarraa babaasan. Hunda tokko tokkoon laalla, amma lakkoofsuma jabeessi ati. Afraffaan warra fi dhungatuu, dhiyoo tana hiikkaa isii keessa babaanee turre. Warra dhungatuu, qaamni qaama warra keetii harkaan tuquu, nama uf qabuu danda'u, nama imaan qalalaw hin ta'in, karoo kalaami haa uf qabuu danda'u, warra isaa dhungachullee danda'a, harkallee tuquu danda'a, qaamni isaanillee wal tuquu danda'a jechuudha. Karoo kalaami. Shanaffaan an yusbiha junuban, isaa warra isaa wajjiin walit dhufe osoon dhiqatin fajriin itti bahe. Gaddeemne laallaa qaceellootti lakkoo isaan ballee, namni odoo nuti hin lakkooyne deemu yoo jiraate dirqama bakka kana himuun qabatu. Kanuma kanaaf eega namni walii lama ويحرم الصلاة jee darasichi hoggaa qara'u sheekarraa. Salaanni haraam godhamaa في أوقات كذا jaa kitaabni. Salaanni haraama yeroo kanaa keessatti jechuu gama duraa jira. ويحرم الصلاة ma jeebar. Salaanni haraam godhama jennaan sheekhaan naa gahee jeebar. Aboochi oofi. Lakki nagaya sheekha, wanni nama cinqe salaata kana eega kun haraam ta'e. An asumatti hin dhaaba, duraanuu isumaan nu cinqe, eega inni haraama jechuu arge asumatti hin dhaabaan oofu jeebar. Namni lakkoofsa kana qofaan deeme masgida akkas jaan akka hin jenne, namni isaa janaabdaa qabu, gaflaa qabu, ka dhiqatuun isarra jiru itti bari'e jennu kun warra isaa wajji ka walin dhufe fajrii dura. Si ifaadhaami? Fajrii dura warra isaatti walit dhufan osoon dhiqatin itti bari'e jechuudha. Walit dhufuun fajrii dura, dhiqaan sumaatu subii booda ta'e malee. Amma yoo fuutee fiidellee homaa rakkoon qabu amma. Eegana kana jee. Karoo akkana. Qajeeloo hiikuu deemna, achiin na eeggata inshaallah. Jahaffaan soomana walit dhaabuu ilaa hiraabaa. Soomana ilaa hiraabaa walit dhaabuu. Amma soomana jirraami, magriibarra furraami. Karoo kanaami. Magriibarra yoo goggaa aduun seentee furraa. Furiinsa kana achi dheereysinee sa'a 9 hin geenye jechuudha. Wani takkaa dhaga'uu keetillee Rabbi hubate. Karoo kanaami. Laakiin namni beeku tuula. Furiinsa magriibarra furru kana achi dheereysinee eeysan geenye? Sa'a 9:10 hin geenye hiraaban. Akkatti kunis ni jira waan soomana keessan namaa baqqo. Torbaffaan suwaaka. Siwaakkatu, guyyaa guutuu Ramadaanaa siwaakkachuu dandeessa. Siwaaka waan urgaa'u, shittoo ta'uu danda'a. Waan urgaa'u godhachuun, wal adhaan, waan akka qibaatii mata dibachuun, waan akka kireemaa qaama dibachuun, wal kuhul, ija kuullatuun. Dhiirtinis akka takka guyyaa dawaafaa jechuun immoo kuullattiimi. Ijji faan hoggaa dhukkubde. Ija kuullatuun, wal qaxraa, dawaa ija buufatuun, wal huqna, marfee hiddarraan fudhachuun, kun hundi karaa tokko lakkaawame saddeettaffaa ta'a akka amma ammuma itti haajamtaan laaffisin, hoggaa sii baate itti haajamtaan kana waa kalaame laaffiftee bira hin dabrin jechuu kiyya. Qajeeloo caqasi. Tokkumaa karaa kana si gahu ta'a, boo marfee na diraniif dhiiroo soomanni akkam jechuu taa'u yoo itti dhufu baate amiin maal jenaan jiru. Kana waa kalaami eegaa rakkoon tun baru waan harkaa nu qabu jechuu beeku qajeelootti. وإليكم الأدلة على هذه المباحات. وميك لكوين waa torba lakkoynu kun walit jira, ka saddeet fakkeessi sun ka walitti jiru waluma tokko, inni waa torba. Waa torban kana tokko tokko ragaa siiti wajji lafa kaayaa deemna. Gurra dura qalbiin na bira jiraachuun dirqama taate, goggogaa kanaan osoo hin ta'in qalbiin. Tokkoffaan ka duraa maal jenne? Qaama dhiqatu, qabbaneeffatu jecha. لحديث أبي بكر. أبي بكر بن عبد الرحمن عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. أبو بكر بن عبد الرحمن صحابة نبي أوديس: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي خنين أرجه، أمر الناس في سفره عام الفتح بالفطر. Guyyaa nabiin lola fatii Makkaa duule, Ramadaana keessa waan duulaniif oowwilleen jabaate, furaa jee sahaabaa isaa ajaje. وقال: تقووا لعدوكم, akka aduwwii teeysaniif jabaattaniif, soman akka isin hin laafifne, ammallee imala jirtanii imala furuu dandeeysanii, furaa akka lola borurraa laafne jee fursiise. وصام رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiin ufii immoo soomana isaa itti fufeetu danda'uu dandeettii waan ofirraa qabu. قال أبو بكر: قال الذي حدثني, sahaabtichi naa odeyse kanaan jee: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, نبي محمد أرجي، بالعرج, بك عرج جانينت، يصب على رأسه الماء, خبشان متر النقة، وهو صائم, خنبين كين صومنا، من العطش, إبرة يو أو أرى خبشان مترت نقة نبي أرجي صلى الله عليه وسلم. أو هما بيا رباسا كمكة keeysatti nabi sallallahu alaihi wasallam dheebuu sanii fi dhoowwa san ofirraa qabbaneessuudhaaf bishaan ufitti naqee jedhanii nabi sallallahu alaihi wasallam. Ragaan isaa kana, dhiqachuun sun qabbaneeffachuu jecha soomana namarratti dhiibbaa fiduu akka hin dandeenye. Lammaffaan, lulluuqatuu fi bishaan funyaanitti uf naqu, funyaanitti ol fudhachuu bishaan gizee wudu'aa kana. Ammoo wanni asii eeguu barbaachisu honga ga'uun hin ta'u. Ol fuudhinsa bishaan funyaanii ol fuutu isaan hizaabarra ol kuchiisuun. لحديث عن عاصم بن أبي لقيط ابن سبرة عن أبيه قال: قلت: يا رسول الله، يا إرجما ربي، أخبرني عن الوضوء, بوضوء أنا أوديسي جينا ابن خدو. قال: أسبغ الوضوء, خنك ولين قهد wanni wudu'a irraa tiisan qaamni namaa tokko ka bishaan hin tuqin humna wudu'aa keessatti akka nafu, isbaaqul wudu'i jechuun bareechanii humna wudu'atuun dirqamaa tana keessatti qaamni goggogaan akka nafne bishaan waliin gahuu jechuudha. وخلل بين الأصابع, quba kan kee jidduu qoqqoti, quba kana jidduu. Kanoo kalaami hoggaa namni yeroo akka qabbanaa yoo nama harkaan waa hojjetu, ka waa jaaruu fi ka waa qotuu fi harki namaa ni jajjabaata, bishaan xiqqaan jiisuu hin danda'u. Ni beeytaami, namni harka wanniidhaa kana, harka warra magaalaa kana osoo hin ta'in, harka ummata rasuul, kanoo kalaami, harka dhiiraa jechuu dandeenya. Kanoo kalaami, harka dhiiraa bishaan laafan hin jiisuu beeku. Kanoo kalaami, dirqama bakka kana hidhaa qubbeenii kanaa fi kana koroonaaf dhufeessee nuti duruu numa qabna. Kanaaf koroona fidee, koroona bar warruma fidee malee nuti duruu numa qabnaa beeku. Kanuma kanaaf kana akka dhiidhuu nu ayyi nabi sallallahu alaihi wasallam. وخلل, afaan arabaatiin irraa tola fakkaata koy, afaan arabaatiin siima: وخلل بين الأصابع. Kanarra wayyaa kareemu jenna moo keenyuma sadi irra wayya akka gadi hin buufneef hin jee bara yoo nama garii kaloqodan kanaa irratti tola. Kana wakkanaafi qoqqootu quba jidduu dhiquu kana duruu beeynaan jee. Kitaabumarratti koroona warruma fide yoo fide malee nuuf hin finneen siin jee. Wanni itti daballu yoo jiraate saamunaa qofa itti dabalta, kalaas aadi. Kana wakkanaafi saamunaa fi waan dhiqanii itti dabali. Harka dhiquun duraanuu amala keetii, dhiqiinsatti jabeeyse ammallee hanga dubbiin adda galtu. وبالغ في الاستنشاق, bishaan funyaanitti hogga ol fuutu qaceelloo fuudhi jeen. إلا أن تكون صائما, yoo soomana qabaatte malee jee nabiin hogga namticha kana barsiisu. Yeroo soomanaatiif yeroo biroo faalla jechuudha. Yeroo biroo bishaan fuuf jetteetuma abba assi gubee fi kaan sun nasiiba keeti, bishaan ol fuutee qaceelma funyaanin nayita. Yeroo soomanan ta'in ammoo, gizee soomanni jiru, bishaanuma akkana goota malee fuuf jettee akka bishaan garaasi seenu godhuun barbaachisu. Kana tokkotu. ولا يجب التفل بعد المضمضة, eega lulluuqattee bishaan san gattufte booda. Bishaanitu afaanin na hafe jedhanii waswaasa waa tuttufaa ooluun dirqamaafi. Waswaasul khannaasi jira beeke namni nama waswaasu jira waswaasa. Bishaan qaqal'atee as jalan na hafe gara na seena jedhanii tuu jechaa ooluun barbaachisaa mitiya. Bishaan lulluuqate san eega tufte dhume khalaas. Akkana waa kanaami waswaasa achuma hidhii kaaye. فإنه لم يعهد من الصحابة نبي ران سبن Wanni akkanaa kun walaa ba'da shurbil maa'i hogga dura azaana azaanu san azaana fajrii azaanu bishaan dhuydee azaana dura ree hiraaba gara boodaa kanarratti bishaan yoo dhuyde kanoo kanaami subii mu'azzin azaane bishaan san booda waa tuttufaa oolulleen waa barbaachisaadhaa miti. Bishaan jechuun waa waan afaan keessan nama dhokatee taa'u jechuudhaa miti. Hangi liqimsite liqimte hangi tuftes tufte adda gale sun. Walaa inda tajammu'i riiqi bisababil qiraa'a hoggaa waa qaraatu waan cufa gororri afaan keessi dhudhufu kana hunda xaasaa of bira keessee kana tufaa ooluun barbaachisu. Kana waa kanaami. Namni akkana godhus hin dhabamu beeki ganda keessa jiraachuun mala. Kana waa kanaami. Hancufti tun Hancuftii qaqal'oon afaan keessa jirtuun soomana ni furti jechutti namni hubatu hin dhabamu. Dura soomana manguddoo yoo quba funyaan kaanillee ni furamaa jaa bar soomani manguddoo. Kanuma kanaafi. Istabraa manguddoo dhogga istabraa jedhanii hogga fincaanan akkana fincaan ofirraa qoqqoorsan dhagaan waan akka biyyeetiin hin qoorsinaa jedhan. Dhagaa malee maaliif biyyee yoo qaama keessa ol seente soomanaa badaa jedhe. Soomanni manguddoo sun jabaa manguddoo sana biyya isaa kafalu. Wallaahi manguddoo sun dhiiraa. Bara akka goggoysanii qabanii. Goggoysanii qaban bara jabeessan. Of cinqan malee akka soomana tumaa balleessinee beeku. Jarri sun soomana irraa waan rakkisee hin qabu beeku. Yoo ba'aa ofirratti heddummeessee of cinqe malee soomana irraa waan balleessan hin qabu. Dubbii jabaa dalaganii. Rabbiin sawaaba isaanii haa katabu deeme jarri sun. Yeroo waa qaqqaraatu fi waa dubbiftu gororri qaqal'aan afaan keessa jiru hoon kana tufaa ooluun barbaachisu kun waa takka waan soomana balleessumi namni silaa ni du'aa qoy jiini jiru kun bar jireenya keetii bar kun akkanuma kanaafi hiddi kun kan kun hundi jiini ati afaan keessa agartu kun ka jireenyaati hidda dhiiga kana jiidha dhiiga kana keessa jiru ka waa ka afaan kana keessa jiru mi barbaadaa fi kana waa kanaami akkamiin murta silaa madda kana guyyaa ati duute qofa goggoga ool kana hunda tufaa ol taate dalagaa tufiinsa qabda kana tufiinsa ol ta'a amma gartee laal Kun hagas hunda waan of cinqanii mitiya. Akkas jedhaniini. Kun dubbiin kun sahaaba irraan saban. Laakiin law baqiya xa'amu xa'aamin yoo mi'aan midhaanii waan nyaattee afaanis si hafe akka timiraa wama kana fakkaatullee dhamti waan sanii afaan keessa jiraate waan nyaate dhama san tufuun dirqama sun. Malee hancufuma tee tana tufaatin oola yoo jette fitina wanni akkasii taati tufuu eegallaan madditi eegalte duuba. Akka akkas ta'e beektaa? Yoo akkuma Rabbi uume kana ustee deemte nagaa qabda. Waa tufuun guddisa jennaan sitti dabalamte wanni bakka waan kanaaf hin beekna. Sitti hidhamte cinqii si goote. Akkas jedhaniin. Wa bal'u nukhaama Yeroo takka takka aakhiin yoo nama harkaa liqimfamte soomana hin balleessitu. Maal jedhan ulamaa'iin? Wanni aakh jedhan kun waan afaan kana keessa akka hancufatti afaan kana keessa jiruume. Kana wakanaame hancufti bar jiinu kun afaanuma kana keessa jira. Wanni aakh jedhan kun immoo as keessaami bakka biroo irraa dhufatu. Gara afaanii as baya ufiifuu bakka biroo irraa gama afaanii as bayatu. Eega gama afaanii as dhufellee yoo ta'e waan san liqimfamuu jecha soomanni namaa hin badu. Wa haadhaa huwa alqawlu raajih. Hancufti qaqal'oon tun ulamaa'iin gariin akka jedhu hancufti qaqal'oon tun homaa hin balleessitu ammoo aakhiin sun soomana ni fursiifti ni balleessiti warra juuji. Ammoo mazhabni irra caalatti jechootni jabaan ragaa qabu aakhiin sun Akka odoo gama afaanii as hin dhufinillee yoo liqimfamte, eega takka afaanirratti nama as baatellee yoo liqimfamte, soomanarraa humaa hin balleessitu. Li'annahu afaanirraa gadi hin baane, alaan seenne wanni kun waanuma si keessa jiru malee waan alaa seenee miti. Nyaatallee jedhamtee lakkaawamtu, dhugaatillee jedhamtee lakkaawamtu ammoo aakhi liqimsan jechuudhaami. Yeruma nagayaatu namni waan aak jeen liqimsutu. Yeroo siroo soomanaatiif yeruma nagayaatuu ree waan akkasii liqimsuun hin ta'u. Maaliif? Fayyalleef hin ta'u jaan, wama hundaafuu barbaachisaami, waan fokkatalleedha. Inumaa waan darajaa haraamatti lakka, waan jibbamaa wayii waan ta'eef, waan san liqimsuu yeroo birootuun barbaachisu. Ammoo akhi nama yoo liqimamsiisni argame soomana hin cabsitu ja'aniin. Sadaffaan alhijaama, hoobbatuudha. Al-ibaahatu fiiha ala raajihi min aqwaali ahli ilmi. Ulamaa'ii waa'ee hoobbaa kanarra wal dhaban. Hoobinsi soomana balleeysaa jedhan mazhabni jajjabaan gariin. Maaliif? Nabiin jara tokko ka hoobuu fi tokko ka hoobbatu dhufee, afxara haajimu wal mahjuum. Namtichi hoobaa jiru ka ogeessaa kunii fi ka hoobaa jiran sunillee walumaanuu soomanni isaanii caphee jeen nabiin guyyaa tokko jedhan. Hadiisa lamaan kana wal bira fidanii, qabxiin tuni mormii jabduu qabdi jidduu ulamaa'itti duuba. Abbaan kitaaba kiyyaa akki jiru, kitaaba kanuma harkaa qaban irratti lolan jee Shee Adam Caffee, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Sheeyni keenya Rabbi jannata isaa haa kennu. Kitaaba kanuma harkaa qaban irratti lolan jee. Kanuma kanaafi hagandatti hafee nuuf hin jinkitu. Kitaabni an harkaa qabu kiju, ulamaa'iin waan kana irratti gama gama laaluun isaa beekamaadha. Ammoo jechi irra jabaan humna qabu, jechi humna qabu jecha ulamaa'ii keessaa, hoobbaan soomanan balleessitu jechuudha irra jabaa jainni. Maali ragaan? Ihtajama nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama wa huwa saa'imuun, nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni hoobbate isaa soomana qabuya. Walaakin tukrahu alhijaamatu, ammoo hoobbatiinsi kuni bareedaadhaa miti. In khashiya alaa nafsihi du'fan, yoonin hoobbadhee dhiigni narraa bahe laafinaan na dhufa sababaa dhiigni bahuu saniin jechuu yoo sodaan jiraate, hoobbatuu hin barbaachisuutu. Ka ulamaa'iin amma dhoorkaa jirulleen isa sani. Ka dadhabbii fide, ka soomanarraa nama laaffise, ka rakkoo namarratti fide jechuu. Lihadiisi Saabit al-Bunaanii qaala su'ila Anas ibnu Maalikii gaafatame sahaabaan kun, akuntum takrahuuna alhijaamata lissaa'im? Anas binu Maalik gaafatan sahaabaa kabajamaa kana, nama soomanaa akka inni hoobbatu ni dhoorkitanii, ni jibbitanii? Qaala laa, lakkii, waan jibbinu, illaa min ajli da'fi, yoo ka namticha san laaffisu taate malee. Hoobbachuun sun, dhiigni namarraa ba'uun kun, ati soomana qabda, waa dhuydee bakka hin buufne, kanuma kanaami bishaan dhugi yoo faantaa dhugi namaan jedhanii jarri warri dhiiga namarraa fuudhu, ati yoo waan san bakka hin buusin akkanumatti dhiignumti sirraa ba'ee yoo hafe, dadhabbii biroo yoo kasi fidu taate, saniif dinna malee akka hoobbatiinsatti hoobbatiinsi rakkoo qaba jechuufi miti jee Anas ibn Maalik kun. Kana qofaami, wa fi hukmi alhijaama attabarru'u biddami, hoobuma kana wajji wal qabata dhiiga kennuun jechuudha. Dhiiga kennan kun soomana keessa ta'amoon ta'uu hooba bar hooban xiqqishumaa kan kun dhiigni isaa guddaa beeku kanuma kana hin beektanii jedhan. Dhiigni hoobaa sun bar waanuma qaqalloo xiqqoo takka qaama namarraa baha malee kuni dhiiga guddaadha bar, isaatu irra ulfaataa dha'u. Hukmiin isaa hukma hajaamaa saniiti, akkuma hoobbatiinsaa saniiti Ramadaana keessa dhiiga kennuun. Fa in khashiya almutabarri'u min addu'fi, namtichi dhiiga kennu kun dhiiga kennuun kun na laaffisaa yoo sodaate, kennuun qabu, guyyaa soomanaa kennuun qabu yoo halkan ta'e malee. Dhiigni sirraa fuudhan sun soomana keessa guyyaa ati humaan dhuyne, ati humaan nyaanne, dararaa si fiduutu mala. Waa dhuydee xiqqillee haatu waan bakka buusaan deemne rakkoo si fiduu waan maluuf, yoo ofirraa sodaatte wanni kun na laaffisaa, dhiiga kennuu hin qabdu guyyaa keessatti jechuu, akkas jedhaniin. Haqa ilmii guutuuf jecha hoobbi hoobaa kana ulamaa'iin hedduu irra wal dhabanii, irra caalan jee abbummaan kitaaba kiyyaatu irra qaroommatuun jechuu, dubbiin nagayaa jechuu, nagaya ba'uun Ramadaana keessa guyyaa hoobbachuma dhabuutu gaariidha. Dhiigallee kennuu dhabuutu gaarii guyyaa Ramadaanaa. Maaliif? Yaa'ii khilaafa ulamaa'iin irratti wal dhabe san jalaa najaa ba'uun dirqamaa jedhaniin. Meeqarra jirra? Meeqarra jira? Sadaffaa ka qaraan afraffarra jira dhugaa keeti. Afraffaan alqublatu wal mubaashara warra fi dhungatuu qaamaan wal tuquu eenyuuf nama lubbuu isaa eeguu danda'u akkasi kataba kitaabni oguu katabu nama uf eeguu danda'u nama uf amanuuf jechuu. وهذه المسألة فيها ثلاث حالات مسألان تun akkaataa sadii qabdii waa'ee warra fi dhungatuu jennu koon bifa sadiin laaluu dandeenyaa. Ta duraa idaa qabbala zawjatahu yoo jaartii isaa dhungate ammoo dhungoo saniin bishaan isarraa bu'e fasada sawmuhu bil ijmaa'i soomanni kan kee bade. Tanaaf qarqara kanaan deddeeman jedhan namni qalalowiin ka abdii ifirraa hin qabne naannawa kana deddeemuu hin qabu wanni jedhaniif kanaafi. Soomanaaf bada. Li'annahu inzaalun sun bishaan buusuudha jaa bimubaasharatin warra kee harkaan tuyxee qaamaan tuyxeet bishaan buufte akkuma nama wajji rafetti lakkaawamee soomanni kee caphee qadaa kafalta ammoo kaffaaraan sirra hin jiru wanni ati hojjattee soomana cabse sun ammoo laafaadha jechuudha. San laafaatti hin laalin. Durumaanuu uf beeyta wanni ati bakka tana deddeemtuuf maali? Kana kanaaf uf beeyta duraanuutti. Kana kanaaf adaba kee gootee hanga galgalaa yoo teeyse maaltu bada? Maaltu gaasirraa jiru? Akkas jechuudha. Haalli sadaffaadha. Warra isaanuma dhungate wanni irraa bu'ees hin jiru. Ammoo gaa ati nama manni maagineeti shif shif jechuun qaama keessanuma jirti. Kana kanaaf maal namni silaa wayii qaamni sirra du'e. Dhugaa ati jaartii dhungattu kana qaamni kee kun hin dhaga'u sila. Qaamni kun ni dhagayaa barbaabaa kee. Eenyu gowwoomsuu barbaada? Wanni hammi kun shifshifiin qaamaa hammi kun soomanan tuytu. Laakiin darajaa bishaan sirraa bu'u yoo gahe kun dubbii birooti. Hangi kun soomaa namaa humaan qabu khilaafalleen hin jiru. Maaliif hadiisa Aishaa jira. Kaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam nabiin keenya ni tahe yuqabbilu wa huwa saa'imuun warra isaa dhungata isaa soomanaa wa yubaashiru qaama isaati fi qaamni warra isallee waluma tuqa isaa soomana qabu. Ni qaraasifte Aishaan bar sheekha bar barsiiftuudha bar. Aishaa yoggaa jaan zimbiloo dubartuma zimbiloo sitti hin fakkaani. Barsiiftuudha qaraasifte dhiiraa fi abbaa fedhe hunda barsiifte. Waan rakkate hunda sahaabaan gurguddaan hoggaa hadiisni akka malee isaan hudhe Aishatti ergan. Ni qaraasifte. Nabiin akkana Ramadaana keessa warra isaani dhungatas qaamanis wal ni tuqan walittis ni maxxanan walaakinnahu amlakakum li'irbihi ammoo nabiin nama humna isaa dhoorkuu danda'u isin kamtu akka nabii ta'uu dandeeysanii jettee dhuga qaraasiftu. Kanuma kanaami nabi sallallahu alaihi wasallam nama of qabuu danda'u jette du. Hadiisa Umar bin Khaxaab qaala hashishtu guyyaa tokko akumattiin gammadee tuma jaartii dhungadhe ramadaana keessa jedhe. Maa gammadde namni jiru jiraafi yoo maraataa ta'e malee jiru. Gammadee warruma akka mirqaaneetu bakka tokko ta'e jaartii dhungadhe soomana keessa. Yaa miskiina Umar. وأنا سايب فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقصد في جينا بيت فدو فقلت إني صنعت اليوم أمرا عظيما Sahaaballee dee bakka kana ree namuu akka hamatti fudhata akkuma nuti itti fudhannu sani. Yaa ergamaa Rabbii har'a waan ulfaataan dalage jee fiigaa dhufee Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan hedduu ulfaatun dalage. Maal dalaydee jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam qabbaltu wa ana saa'imuun anaa soomana qabu warra kiyya dhungadhee jee dubbii ulfaataa yakka guddaan dalage jechuudha akka inni itti fudhate. Qaala Nabi sallallahu alaihi wasallam ara'ayta mee odeysi Umar jeeni law madmadta odoo bishaan afaan lulluuqatte ka bishaan san hin liqimsin afaanuma lulluuqatuudha jecha odeysi soomanni kee akkamii jeen kuni waa rakkoon qabu yaa ergamaa rabbii jeen. Qaala fafiima duba maal balleessite duba ka warra dhungatu jechuun wanni bade maaltu jira maaltu amrii guddoon dalage maaliif jettaa jeen nabi sallallahu alaihi wasallam kuni kana haalli sadaffaadha dhungoon akkanuma warra dhungantu wudu'a soomana umaan balleessituu jechuu ta'e haalli sadaffaadha. Namtichi tokko yoggaa warra isaa dhungatu san bishaan xiqqaan tokko yoo qaama isarraa argame. Kalee adda isinii baaseemi? Bishaan soomana cabsuu fi kan cabsine. Akkanuma jiini namni dhiira ta'e hundi bakka tana deddeemnaan jiini kun itti dhufurraa hafiinsi hin jiru. Afaan Arabatti mazii jedhaniin. Hoggaa namni waan wal qunnamtii yayyaadate. Yoo'u warra isaa taphachiisa. Jiidha itti dhufu san mazii jedhanii afaan Arabaatti. Waan san huccuu keetirraa qulqulleessuu qabda, qaama keetirraa qulqulleessuu qabda, wudu'uma cabsa malee sunumaatii miti. Wudu'a ni cabsa immoo. Sun soomanas hin cabsu, dhiqaansas namatti hin wajjabsiisu. Karoo kanaami. Bari namtichi tokko akkana ture, warra isaa wajjin wal taphatu Aliyyi Abii Xaalib. Intala nabii uf jalaa qaba. Jiini kun gaa kullu fahli yumzii jee nabi sallallahu alaihi wasallam dhiira ta'e hundi ka jiidha kana hin qabne hin jiru jee. Aliyyiin kun yoggaa warra isaa wajji taphatuus yoggaa warra isaa wajji haasa'uus waan kanaa irraa argama jiini xiqqaan kun. Numa dhiqata inni bonaa fi ganna qabbanaa fi oowwa jidduu qaamni kun na cirame jedhu. Egaa wanni sun bar fedhiin guddoon si jiraatu baatullee wanni sun numa jirti. Qaamni kun na ciramee Miqdaad nama jedhan tokko ajajee aboo ani egaa nabi gaafachuu ni sodaadha waan kana intala isaatiin uf jalaa qaba kana hogganaa fi oo akka yoo ee miskiin soddaan kun jabumaa beeke soddaan kana hogganaa warra magaalaa kanaa soddaa lash godhe malee soddaan kun jabumaa beeke. Rabbi si kaasee egaa warra magaalatti yoo intala kennite atumaa kaaddama malee sodda jettee hin eeggatin. Rabbi si haa gargaaru. Ammoo soddaan biyya uummata rasuulii soddaan jabaadha. Oromoon soddaan sodaadhaa jetti biyya gariitti. Kanoo kanaami soddaan sodaadhaa jedha. Ulfina kabajaa jira. Nabi gaafatuu sodaate wanni kurree waan inni wajji wal qunnamu namuu ni beeka. Gaafin naannawa kana jiru nama sodaachisa. Miqdaad kanaa Aliyyi irraa bakka bu'ee nama akkanaa tokko jira maal jennaa yaa maqaan himne beekuunis. Gaafii garii akka gaafatame namni garii wama ofii gaafatuu deemu namaa waa na gaafate inni immoo isumaa gaafatuu deema. Kanuma kanaafi kabiirri numa beekaa beekaatuma irraa fuudha malee. Kanuma kanaafi kabiiraa fi doktorri iccitiin himuu beeku. Sheekha fi doktorri iccitiin gandaa sheekha fi doktora bira jirti. Jarri lamaan kun iccitiin himu. Kanuma kanaaf hin sodaatiin waan gaafatuu fedhe jechuuf hin jiru. Jarri lamaan kun yoo iccitii hime sheekha hin jedhamu sunillee doktora hin jedhamu. Haajan sun sumaa fi isa jidduutti gabaabdu. Maal silaa ajandaa biroo wanni gabbaasanii haasa'uu fide maaltu jira? Ajandaa maaltu as jira? Namtichi si gaafate atis deebifte khalaas dhume kun asumatti. Kanuma kanaaf sheekni amanamaadhaan siin jee. Doktorris amanamaadha. Doktoraa fi sheekha yoo waa dhoysan dawaa dhokata. Kanuma kanaaf inna Allaha laa yastahyii min alhaq. Hayni qaanfatiisan ta'u intala takka nabi dura teeyse yaa ergamaa Rabbi. Rabbiin haqan qaanfatu dubartiin yoo waa manaabde dhidhiqatti. Egaa naannawa kana bara hawaasa keenya ni sodaata. Naannawa kana qaamuma keenya kanaa bakka garii ta nuti maqaan dhooyne jiraami. Kan hoogganaa birallee bahuu sodaatu. Akkasii bar maqaa birootti baafannee maqaa birootiin yaabnaa bar. Gaari kabaja hawaasaati. Akkasuma ta'uu qaba hawaasni. Ee ni dhiqatti immoo yoo bishaan agarte dhiqatti jedhu. Akkanuma manaamanii jecha qaaman dhiqatan yoo bishaan irraa bu'e isii manaabdee manaamaan ka dhiira wajji walitti dhuftu agartee bishaan irraa bu'e zaahira kanaan bishaan manaamanii bi qabuu beek bishaan zaahira. Kanuma kanaami argaan manaama malee bishaan zaahira. Akkanuma kanaami yoo bishaan agarte idaa ra'atil maa ni dhiqatti jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha laa yastahyi an yadriba mathalan maa ba'uudatan famaa fawqaha. Yoo doktoora waa dhoysan dawaan dhokate dhukkubni bakka saalatiin dhufe saala fixatee jetti Oromoon. Dhukkubni bakka qaanyii si qabe qaanyii fixate himuu qabda. Kanuma kanaafi yookaan dawaa harkachuu hin dandeessu. Gaafii shari'aatiis yoo sheekhan dhoysa jette furmaanni sii dhokate. Sheekha fi doktorri warra iccitii eegurraayiin jedhu. Walii galtanii gurra si calawu yoo amma dura sii galuu baattes. Kuni soomanan tuqu. Akkanuma jaartii bira deddeemetuma ijumaan lalallaaluu fi kana kanaan yoo tuttuqee harkaan diini xiqqaan sun yoo argame soomanan balleessuu. Jaaniin. Falqublatu dhungoon ammoo. Yoo shahwaa si sossoofte, fedhii si kakaaftee gara biroo si oofte, dhungoon sun hin barbaachisu. Dhungoon dhiyoo tana si himeen jira. Kanumatti mirqaanii oggoo deeman jedhaniituma dabran gartee qaroo kanaami. Lash godhaniituma malee hedduu gadillee hin jabeessan. Qaroo kanaami gadillee hedduu caan hin godhan. Lash godhaniituma akkanumatti dabran. Tunumaatiin. Ammoo yoo fedhii wayii si sossoofte, a'aa waan birootiif deemta. Adaba godhii taa'i. Gaddaafaa seentee bilaashiitti baatii 2 soomatta duuba. Kana of dura yaasuu qabda. Si galee amma? Yoo immoo fedhiin sossoofne akkanumaan lash godhan aadiidha sun. Haata kan qabdu kun akkanumaan oloo isin dhiibaa turani amma isin irraa buufne bahaadha keessan dabrinaa duuba. Si galee amma? An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, namni tokko Nabi Muhammad gaafate, anil mubaasharati lis-saa'imi, Yoo warra kiyyaan qaamni wal nu tuqe, qaama wal tuyne, warra kiyya wal hin maxxanne, soomana keessatti maal qabaa je'ee gaafii godhe. Sahaabonni Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Waan nuti amma haasofnu kana hunda Nabi dura ta'anii gaafatan. Farakhasa lahu, umaan qabu abshir jee Nabiin. Kun umaan qabu jee. Halamaanii dhufe ammas. Gaafuma namtichi gaafate san gaafate. Yoo yeroo soomanaa warra keenya qaamni wal nu tuqe, waliin maxxannee qaamni wal nu tuqe, akkam jetta yaa ergamaa Rabbii jennaan, a'aa itti hin dhiyaatin jeen duuba. Wal hin tuqinaa qaaman jeen. Hay gaafiin takkittuma, jarri immoo lamatu. Booda yoggaa gad qabnee laallu ka nabiin humaatii miti je'een sun jaarsa namtichi nama guddaadha. Ka amma immoo nabiin xiqqollee qarqara hin bahin je'e kun dargaggeessa. Dargaggeessi kun hin amanamu. Amma si galee dargaggeessi hukmiin namumarra wal dhabde amma. Dargaggeessi kun yoo haa kutatuu jedhan booda gamifatuun mala. Karoo kanaami yoo ammoo fedhii isaatii ala lubbuun isaa harkaa baatee dogoggora seenutu mala. Boo waan akkasii qarqara hin bahin jedhe. Hin dhiyaatin qarqarallee baatee beekta. Irraa dhog maali jennee hogga laalle wanni biroo hin jirtu, gaafiin takkitti jaraatu wal dhaba qaba, kuni xiqqoo akka jaarsaati. Karoo kana manguddoo ree waan akkanaa hedduu karoo kanaa eegaa hedduu waa harkan jarjartu jechuma beeytee dargaggeessi kun hin amansiisuu jeen. Qaala saahibu Awnil Macbuud, mubaasharaa jechuun harkaan tuquu yooauu qaamni wal nama tuquu jechuma jedhu. Qaamni wal nama tuquu jechuudha. Wa Abdullah ibn Abbas su'ila anil qubla lis-saa'imi, Abdullah ibn Abbas sahaabaan kabajamaan kun namni soomanaa yoo dhungate kam jedhanii gaafatan. Fa arkhasa fiihaa lisheekhi, jaarsaaf rukhsaa godheef, ni laaffise, humaan qabu jeen. Dargaggeessaaf ammoo gaarii miti jeen. Barbaachisaa miti jeen. Dargaggeessan akkas jeen. Barbaachisaa miti. Wanni kun barbaachisaa miti. Manguddochaan ammoo humaati miti. Warri beekomsaa je Imaamu Tirmiziin rahimahullah. واختلف أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في القبلة للسائم. Sahaabaan Nabi Muhammadii fi ulamaa'onnilleen namni soomanaa kun warra isaa dhungatuu ni dandaha moo hin dandahu jechuu keessatti wal dhaban. Aboo bakki tun nagaya qabnaa, halkan bal'aa qabna. Wanni guyyaa namni bakka tana deddeemuuf hin jirtu. Booda namni daangaa tokkorra deddeemu keessa seenuu sodaatama. Namni bakka kanaa deddeemuu hin qabuu jee buloonatti micciiraa jee ulamaa'iin galiin. Itti jabeessi kana jee. Namni bakka kanaa deddeemuu hin qabu waan jiru. Gariin ammoo nama akka jaarsatiif rukhsaa godhanii nama akka dargaggeessaatiif irraa dhaabbadhu jedhaniin. Maaliif akka lubbuun dargaggeessa kanaaf harkaan baaneef yaa. Agartanii amma akka lubbuun harkaan baaneef jecha. Dubbiin gabaaban amma bakka kanatti dubbiin gabaaban namtichi yoo abdii ofirraa qabaate, lubbuun tiyya na harkaa baatee bakka maleen dhayxu je'ee yoo abdii ofirraa qabaate, dhorkaan hin jiru. Ni dhungatallee, qaamni isaanillee wal tuqu rakkoo hin qabu. Ammoo yoo shakkii ofirraa qabaate bakka kana deddeemuu qabu. Dubbiin gabaabaan hanganatti adda galte wanni silaa wal dhabaa sun. Shanaffaan wani nama soomanuuf baqqa'u an yusbiha junuban, isaa janaabdaa qabu bariisifate. Tareefuu san. Kanuma warra isaa wajji fajrii dura walit dhufe odoon dhiqatin itti bari'e jechuudha. Dhiqaansi. Fajrii booda. Wal qunnamtiin ammoo fajrii dura. Dhiqaansi fajrii booda tahuu kanaaf rakkoon soomana san dhufu hin jiru, soomanni isaa sahiihaaya. Lihadiisi Aishaa wa Ummi Salamaa zawjayin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Ummi Salamaa fi Aishaa warra nabii keenyaa, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, nabiin, kaana yudrikuhu alfajru, bariisan nabii keenya dhaqqabdi, wa huwa junubun, ka inni janaabdaa qabu, warra isaa wajji rafee, summa yaghtasilu, eega bari'ee dhiqatee, fayasuumu, soomana nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka kana adda baafnee mi qajeellotti? Qajeelloon laaltanii mi? Walit dhufiinsi fajrii dura moo fajrii booda? Wanni fajrii booda ta'e maali? Dhiqaansa fajrii booda. Hadaraa bakka san akka gaariitti bakka kana eegi. Dubbii fi moluu yeroo nama miliicanii argan jedhan. Masii galee qaala Tirmizii wal amalu alaa haadha inda akthari ahli ilm. Tirmiziin akkana jee, irra hedduun ulamaa'otaa akkanarra jiran, sahaabaa nabiitis ta'e namoonni biroolleen, jecha Sufyaanu Sawrii, jecha Shaafi'ii, jecha Imaamu Ahmad, jecha Ishaaq, ulamaa'onni ciccimaan hayyoonni Islaamaa hundi hadiisa kanarra jiran. Warri faallaa ni jiran moo? Warri faallaa dhiqaansi isaa yoo fajrii booda ta'ellee soomanni isaa kute hajuutu jira. Khalaas hajuu. Sun daliila irra hin dhaabbanne bakki sun. Hadiisa kanaatu irra dhokate yoo dubbiin sirriin ta amma haasofne tana dura. Jahaffaan, alwisaalu ila sahri mubaahun. Ilaa hiraabaa soomana walit dhaabuu dandeessu odoon furre ilaa hiraabaa. لحديث أبي سعيد الخدري أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تواصلوا، soomana walitti hin dhaabinaa jeen dhorke nabiin. Guyyaa tokko faa lama faa walitti dhaabaa beek nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'a 70 maal jaan san gartee, sa'a 24 illee osoo hin ta'in 70 wayillee nabiin sallallahu alaihi wasallam soomana akkas godhee jira beek nabiin. Sahaabaa isaa irraa dhorke immoo, maal qaba ergamaa rabbi, atuunuma goota, maal qaba nuti yoo goone soomana kana, ati isinuu walitti dhaabdani, nutillee yoo walitti dhaabne naan abonaa fi isin tokkoomi, ani rabbiin na nyaachisee na obaasa, nyaata keessan ka amma harkaan nyaatan kana alatti rabbi nyaachisee na obaasa, naa fi isin tokkoomi, adaba godhaataa jedhu. Didaniituma itti waywaatan. Ammallee numa dhoor guyyaa tokko yoggaa qoo isaan ijibbaachisan, hayaa koottaa jeetuma ittiin seene soomana. Sa'a 70 wayii san odoon gahin jiini dhalate, aakhira ramadaanaati jiini dhalatee akkasitti furaman jarritu. Silaa baatiin tun dhalatuu baatte itti fufeetiin harka isin kennisiise jee, akka ganaa waan akkanatti hin deemne. Namticha dala hojjetu, hojii hojjetuu hin dandeenye, biitanya ni akaafani dadhaba, nama humna hin qabne jira, namni garii lallaafaadha. Ah, yaa rabbi rooban na furi jedha duuba. Gara garaa roobni oggo roobi namni adda oriyaami, yaa rabbi roobi rahmataan nu furi kajuu jira duuba. Kuni amma soomanaaf fure jara kana. Soomanni ji'a dhaabbate, jiini aakhira ramadaanaa waan ta'eef, jiini yoggaa dhaabbatu gaa soomanni duraa cite. Silaa soomanni kun jiini kun dhaabbatuu baate silaa itti fufeetiin harka isin kennisiisa jee. Ayyukum waasala, naafi isin tokkoomi, adaba keessan godha, isinirraa immoo abadan waan kana ni mokkorra yoo jettan ilaa hiraabaa godhaa jee. Magartee ilaa hiraabaa soomanaan ooleetuma galgalas hin furre, ilaa hiraaba sa'a 9 toora tana yoggaa ga'e hiraabaa fi furiinsas jam'ii walirra godha yoo fedhe jira. Kanuma kanaaf hanga san ni dandeessan jeen. Kana alatti hin ta'uu jedhaniin. وجوز أحمد وإسحاق وابن المنذر الوصال إلى السحر، yoo mashaqqaan sirratti hin jiraatin, sittin ulfaatin, ilaa hiraabatti walit dhaabuu dandeessa. Ulamaa'iin ammoo gariin ka didan illee ni jiran. Lakki, barbaachisumaa miti kun jechuu, rabbiin guyyuma tokko sa'a 12 ganamarraa ilaa galgalaatti rabbiin ka soomanuu nu dirqisiise malee ka ufiin ufirra keenyu koon barbaachisaa mi jedhanii didantu. Kuni waan hedduu si naquumi, waan si kanuma hiraab subirraa kaanee ilaa aduun seentuu kana kanuma rabbi si haa gargaaru. Garoo garaa ka biroo dabalata barbaadu. Torbaffaan tarra darsii har'aa keessa tarraa boodaa ta'ullee ni mala. Torbaffaan, assiwaaku, siwaaka, waxiibu, waan urgaa'u, shittoo ta'uu danda'a, waan urgeeffatu, namni urgeeffatu. Wal adhaanu, waan namni dibatu, dhadhaa ta'uu danda'a, qibaatii ta'uu danda'a, waanuma fedhe, waan namni dibatu, matatti dibatu yoo fedhes, waan namni harkatti dibatu, kireema adda addaa ta'uu danda'a, waanuma looshina adda addaa, waan namni dibatu. Wal kuhlu, kuula ija kuullatan, dubartiin kuula ija kuullatu. Kuulli dhiiraatti dhoorkaami beeke, dubartii qofaaf himi ka godhame, dhiirtis kuullachuu dandeessi. Akka shari'atti dhoorkaami, waan dubartii qofaaf dhufeemi jechuu kiyya. Yoo sumarraa gad fuute itti harkisuu dandeessa. Gara garaafi dubbu sumaa fi lubbuu desirraa gad fuudhaan itti harkisi. Dubartii qofa namni kenneen jiru. Karuma kanaami jiddumattuu jechuu harki kunaa gurra si buufu. Wal qaxra, ija waa buufatuun, maal jedhaniini, dawaa biciqii, dawaa ija buufatuun, dawaa gurra buufatuun. Karuma kanaami soomanan balleessu. Wal huqna, marfeen hiddarraan fudhatantu mubaahi kun soomana keessa. Soomana manguddootti siwaakni gama ganamaa yoo ta'e malee, eega aduun zawaalte, zuurii booda, siwaakni dhoorgaa akka ta'e ni beektaa soomana manguddootti. Kun namni kun tokkollee manguddoon rakkabne eegoo. Nageenya soomana manguddootti. Soomana manguddootti gama duraa, gama ganamaa kana siwaakkatu danda'a.